Fi hordoftoonni maatii Mastuu taatan hundi keessanuu, kan biyya keessas kan biyya ambaa keessa jirtanii fi namni qayisirii nyaachuu barbaadan jirtu, kottaa yaa nyaannu. Akkasumas qayisirii tokko qopheeffadhee jira. Kuni tokko addaan baasee malee qayisirii kana kanaan faqaffaqadha. Dinnicha 2 qopheeffadhee jira. Shunkurtii qullubbii qopheeffadhee jira. Asitti dammoo shunkurtii kiyya qopheeffadhee jira jechuudha. Haala kana zayitii kiyyatti godhadhe, zayitii kiyyatti godhadhee nan gaazirra nan godhadhe jechuudha. Dhaga shunkurtiin kiyya naa bilchaatutti dammoo maalan gochuu qabaadha? Haala kana asirra godhee akkanumatti nadhiisa jechuudha shunkurtii kiyya. Amma dammoo maaliif namni harka takka biyyeedhaan hin taphatu jedhan kaa'e, kan harka tokkoon immoo hojjechuun baay'ee ulfaataadha beektaa. Sababa saniifuu kun haala kanaan xixiqqeeffadhee akkanatti nan godhadha kana jechuudha. Haala kana qayisirii kiyya amma xumuradhee jira. Kunuunsi sahaanii kiyya irratti haala kanaan qayisirii kiyya godhadhee jira jechuudha. Amma dammoo wanti na hafe dinnicha jechuudha. Dinnicha sakkatti addaamu immoo isinitti agarsiisa. Amma shunkurtiin kiyya haala kanaan naa bilchaatee jira. Shunkurtii qullubbii itti nama jira. Gurguddisee kana jechuudha. Shunkurtii xiqqoo shuma jalaa diimate. Kunuuti haala kanaan dinnicha kiyyas gurguddifadheetu muree jira jechuudha. Kaa maaliif akka inni na jalaa bilchaatee keessa mucuuf jedheetu hin, amma dammoo qayisirii kiyya fudhadhee hin deema jechuudha. Amma wanni itti gochuu qabaadhu, qayisirii kiyya haala kanaan itti nan godhadha. Odoo bishaan takkatti hin godhin gaazii jala qannasee xibbis godhee xabbasa jechuudha. Zayitii bishaadhaan dursee ta'e. Namichi kiyya televizyiinii har'a hin iyyisiisu, hin iyyisiisu waan isinitti fidini. Haala kana shunkurtii kiyya wajjin waliin gaadha. Amma shunkurtiidha, qullubbiidha, qayisirii itti godhee jira. Bishaan itti hin goone, zayitii duwwaadhaan xabbasaa jira jechuudha haala kanaan. Akkanatti gaazii jala qannasee, gaazii jala qannasee daqiiqaa muraasaaf haaluma kanaan qadaadeetu nan teechisa jechuudha. Kunuunsi amma haala kanaan zayitii jedhee jira. Wanni itti godhadhu dinnicha booda itti godhadha jechuudha. Dinnicha boodanii akkanatti akkanatti godhadheen booda nadhiisa daqiiqaa 10 wayiitiif haala kanaan. Haala kanaan daqiiqaa 10f nan qadaada. Kunuuti amma haala kanaan Maalan itti godhadha? Bishaan xiqqoo jedhamuun qabitti godha jechuudha. Akka dinnichi tolaaf bilchaatu. Haala kana bishaan keegganitti xiqqeessee qabitti godhadheen booda beektu qaysiriin asii akka Itoophiyaa keenyaa kanatti hin diimatu. Keessatti akka waan bishaan wayii ta'a. Akka Itoophiyaa keenyaa kan hin ga'u malee. Haala kanaan maaliif akka inni nu bilchaatu dinnicha dinnichawwan akkanatti keessatti gadi seessifna. Qaysiricha dammoo haala kanaan gubbaa irratti hin baasna. Booda akka ammaasal yoo ammaasal inni jalaa caccaba jechuudha. Haala kanaan soogidda ittiin gootuu yookaan immoo xiqqootti godhee jira. Qoodan laala soogidda isaa akka ta'uu hin qabne jira ta'e ammaaf garuu haala kanaan kanumatti dhiisna jechuudha. Hageen inni kan tattaafachuu maal goona? Akkanatti daakii jala qannasee adoon bilchaatutti nadhiisa jechuudha. Kanumatti amma qadaada kana biraa deema. Kunuuti amma haala kanaan bilchaatee jira. Yoo nama dhaqee tuqee wannoo ta'a jechuudha. Hin bututa. Laala kun akkatti bilchaate dinnichi. Haala kanaa yoo nan akkanatti ammaasale hin caccaba sila ta'eetu hin ammaasalu. Amma wanti dhiifama qaaraan baay'ee nama guba. Qaaraa keenya. Ay. Haala kanaan itti godhanne xumurree jirra isiniin jechuu jaaladha. Yoo viidiyoon kiyya dasin jedhe like share gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo kottaa nyaadhaa misaa isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas haala kanaan hojjetattanii nyaachuu hin dandeechu. Garuu immoo akka biyya keenyaa sanatti hin diimatu beektu. Biyya keenya baay'ee diimata. Kanas garuu hin diimatu. Haala kanaan naaf ta'ee jira isiniin jira. Akkasumas immoo yoo dasin jedhee kottaa misaa nyaadhaa nu bilu. Akkasii isiniin jira. Yoo isin ga'u nama baay'ee maal gocha yaamtan jedhina warra nagaa wannuma xiqqoo ga'a jedha Oromoon. Sababa saniifuu ana nyaannu si haa nyaannu isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas yoo viidiyoo kiyya dasin jedhu like share gochuu hin dagatinaa. Akkasumas haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Isiniin jedha warroonni hagammaa jabaadhu naan jechaa turtan immoo naaf galatoomaa. Akkasumas immoo warroonni maatii kiyya hin taane akkanatti dabalamtanii maatii kiyya taatanii na jajjabeessitan abdii fi kabajaa guddaadhaan isin eega. Akkasumas ka nyaanni kiyya yoo isinitti tole kottaa isin nyaadhaa like illee tuqa likeiin gatii nama hin gaafatu share illee godhaa comment illee barreessaa isiniin jechuu jaaladha. Haga viidiyoo biraan kanatti deebinutti baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee isiniin jedha.